Allahu akbar. Aboo ijjummaan kaleessan ijji kalee boochu arra gammaduun kun wallaahi nutiifis gammachuu ummata kanaafis dhaadannaadha. Jara keenya, share godhaa, dachii balleessaa share. Alii Saabit Ibraa tokkotti share share naa godhame. Wayifin jedhiis. Mubee, urjiin illee ni harmee na dubbisiista jirti, hin dagatiin, hin galchisaanii yoo takka Tole ba'a. tole. Abbaa abdiyyaa maadha. Kennaa shaashin dubbisaa jalaa gadi bu'aati. Ammas jara Ibraa galchinee Alii waliin keenya dabaladhaan. Eebbisi. Akkasi. Shaashin Arra arra kennaa ammaa keenya. surprise Eebbisi. guddaa takka qabna, jara Hello. kiyya. Surprise guddaa takka qabna. Hello. Surpriseiin nuti qabnu obboleessa kiyya Ahmad Xahaa ka hanga arraan tanaa nuu dararame tilif. Kottu koo gastii seeni. Dhuftee turte miti? Telefoona irraa boodaa iPhone 14 Ahmad Xahaati asirratti binnu malee gadi hin buunu. Ahmad Xahaa shillimaata qaba, badhaasa qaba nagaa. Maashaallah. Badhaasa Ana sira guddaa. wanta akka dubbadhee bu'aa carraa naa kenna. Haadha tiyya du'aa isin godhaa turre, isin waliin boo'aa turre, baga gammaddanii, baga Rabbiin isin gammachiise ilma keessan waliin jireenya keessan guutuu Rabbiin kan gammachiisu isin haa godhu isiniin jedha. Alhamdulillah, hundi keessan warroonni gaarii godhaalleen waliin bu'aa turtanis ulfaadhaa, baga gammaddanii. Carraa nama biraatiif kennaa. Mubee yookaan abbaa gadaa, baga Rabbiin kana si garsiisee, nu jiraadhu siin jenna. Abbaa gadaa malee kana booda username kan kee abbaa gadaa jedhiiti nu barreessi. Kanuma isiniin jedha, galatoomaa hundi keessanuu. Lakkee. Urjiin Waan dagatii waa lamaanii naa moggaa tokko ilmoo koo gadaatti naa moggaasan, deebi'ee immoo abbaa gadaa jedhanii immoo ana itti naa moggaasanii, kanaaf akka galliitti hin gadhiisu, akka qoosaatti hin arganne, lafaan arganne. Harmeen teenya akkasi akkasin nu jala qalbii cabde, qalbiin sun deebitee hadha yoo akka nama dhiinni hir'atee deebi'ee dhiinni guutameetti yoo akkanatti bareedanii nu afoo ta'an baay'ee bareedne beektaa, keenya keessa keenya hundatu guutuu ta'e, haadha teenya qofaa miti. Rabbiin ilma isii waliin umrii isii haa dheeressu isiniin jedha. Akka nama isin wajjin booyaa tureetti hedduu gammachuu arguu imimmaan duratti aadaa gammachuun illee nama boochisti, gadda qofaa miti. Maashaallah, tabarakallah, hundi keessanuu baganaa gammaddanii. Urjiin dagatii irra deebitee sagalee naa ta'e jedhaatti bu'e hangalatooma. Meerree si jirti argaa jiru, gastii seenne, gastii seenne, dhuftee dubbistu. Akkas, Firaa'ol, baga nagaa Hojii dhufte shaa lakkoofsa Firaa'ol. barreessi. Baga nagaan nu eegdanii, akkam nagaa keessanii? Akkam nagaa, fayyaa, akkam? Mee akkam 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 fakkaatti gammachuun tun? Gammachuu gammachuun haadhaa barcima lapheerraa onneerraa. Haati gammachuu jechuun yeroo haati gammaddu salphaatti hin ilaalina. Gammachuun haadhaa, gammachuun abbaa adda, onneerraa. Kanaaf ani baay'ee gammadee jira. Sheek Hamzaan illee Mubeen illee galata guddaa qabdu Rabbi bira. Gammachuu onnee namaaf deebisuun kun wanta akka salphaatti hin ilaalina. Waan guddaadha. Nama du'a duuti irratti murtaa'e ela yoona sila boolla keessa nama buusanii ajjeesanii fuutanii deebistanii lubbuutti, kuni hojii Rabbiiti. Naam, wallaahi. Kanaafi galata guddaa qabdu, Oromoo biratti galata guddaa qabdu. Ulfaadhaa, galatoomaa, galata guddaa qabdu. Harmee, akkam? Atillee maaltu sitti dhaga'ame? Wallaahi ani Haadha keenya maaltu isinitti dhaga'ame isiniin jedhaa jira. Dubbadha, dubbadha. Gammadeeti wallaahi, gammachuu maal irraa ta'uu wallaalee. Rabbi sin haa jiraachisu umrii dheertu fayyaadhaan. Guddoo Rabbi si haa kennu, atillee hambifta kana yaada keetillee Rabbi si jaachisin atilleedha. Isin hunda. Amiin, amiin. Amiin. Ankara kiyyaan du'e waan arku silaa eega wal akkanatti isin karma keessanii wal agarree wal nu garsiiftani. Rabbi isin haa jiraachisu. Isiniif jannata Rabbi wal haa agarsiisu. Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan jiruuf Rabbi Rabbi isin haa agarsiisu. Haadha ibsaa, baga gammadde haadha keenya. Akkuma walumaanuu gammanne wallaahi baga rabbii waliin nu gammachiise. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ibsaa keenya baga nagayaan baate qeerroo keenya qaroo keenya jabaa keenya. Hamtuu rabbi sirraa qabu. Baga nagayaan fira keetiin wal agarte. Baga aalii fira keetiin wal argite obboleessa keenya. Galatoomaa galatoomaa lammii xiyya tana hundaa'u isinii fidee ni beekta. Tana hundaa'u isinii yaadee yaada bareedaa kana yaadaniitillee na baastanii na jalaa nafne illaa biyyaa na fidanii ganda kiyyattillee na deemtanii na simattanii galatoomaa yaa saba kiyya. Haadha abbaa kiyya kanii namata meeqa hin argin bira na deebistanii akkana kabajanii ammallee na jala deemtanii akkana na gaggaafatanii haadhaa fi abbaan kiyya dubbisuun kun gammachuu guddoodha rabbiin jannatatti isin haa kennu. Amiin. Rabbii Alhamdulillahi si rabbil baase. aalamiin. Galata keessa waan hin Rabbii si galchin baase. qabu obboleeyyan. Rabbii si baase. Rabbii Urjii gaditti atilee dubbadhu waati nama gachina ijoollee jiru Ibraa jira Aliyyi Saabetu jira jajjabaadhaa eebbisaa. Galata rabbii keetii galchiiftaa Rabbiin na keenya. baase. Jabaadhu. Du'aayii Galata. godhi. Salaatii. Saba keetii wajjin dhaabbadhu. Ati qeerroodha ganaa waan hedduu sirraa eeggannaa. Jabaadhu. Rabbiin si biraa jiraatu. Rabbiin si haa guddisu. Bakka guddaa rabbiin si haa ga'u sin jechuu barbaada. Itti aansee obbolee itti aansee obboleeyyan keenya Hamzaa Sheekh Jaabir, Aliyyi Saabit, Mubaarak Musammaa, Ibraa uummata Oromoo guutuu dabalatee galanni keessan bilisummaa isinii haa ta'u isiniin tulaffee nuti sagaluma isin wajjin taane obboleettii teenya urjiillee tan odoo nuti isin dhaga'iin uummata Mubaarak dhuftee siintee sababa isiitiin sagalee nuti sii taane nama dagachuu hin qabne urjii jechuudha. Uummanni Oromoo hundi keessan galatoomaa jabaadhaa Mubaarak galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Ulfaadhu Nasraa ko ulfaadhu. Yaa, Jabaadhaa. Urjii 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 si simo Nama simo nama biraati urjii. Ayyee ayyeen isa. Assalaamu alaikum warahmatullahi Urjii. wabarakatuh. Mubee anuma carraan qinaa kan itanii nee guddira. TikTok yannaa deema. Ayyee. Na shakki. Taap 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 jabaadhaa kan sagantaa eegaluuf sagantaa eegaluuf deemna. Waan ajaa'ibaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi Taap taap. wabarakatuh. Adeemsa. Gammachuun gammachuu qaba. Alhamdulillah. Sagaleen kiyya nagaa mubee. Ni dhagayamti. Dubbadhu Inni urjii qaama teenya haadha dubbadhu. ibsaa urjiin urjiin kun ka gaafa jalqabaa dubbii keessan kana akka dhibimmaan isinirraa qabu akka mucaan keessanitti duuti murtaa'e kan dhufee jalqaba bismillaa jedhee natti hime urjii kana jalqaba jechuudha. Salaamataa isiniin jedhaa jirti dubbisaa. Dubbadhu urjii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adeemsa. Baga rabbiin si gammachiise. Baga rabbiin gudeeda kee ilma keetii wajjin wal si garsiise. Ilma ifii jechuun gaakisee ture irra labsanii waan nama dhaga'amu. Baga walumaanuu rabbiin nu gammachiise. Walumaanuu urmii rabbi isin haa dheerassu. Baga waliinumaanuu nu gammachiise rabbiin. Mucaan keessanii ibsaa waaqayyaa miti keessanuma. Eeyyaan kan keenya jennee halkanii guyyaa ta'aa turre isin wajjiniini Dhalee beekaa. ammas keenya. Rabbi isin haa jiraachisu. Alhamdulillah rabbil aalamiini. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi osoon ibsa Dubbadhu urjii intarneetaa si Ayyee qabeessa. urjii keenya ulfaadhu hundumti keessaniyyuu jajjabeettii keenya urjii ka gaafa jalqabaa amma sagantaa eegaluufi Ibraa Faliyyeen eegaa ture Ibraatti bilbileera Ibraa yoo dhufteera lakkoofsa tokko barreessi nama tokko si jalaa buusee sagantaa eegalla qeerroon illee hin jiru qeerroos sheer itti naa godha abbaa abdiillee dhufaa jira sagantaa eegaluudhaaf Bismillahi Rahmaan Rahiim. Yaa Rabbi gaa nama dhugaa dubbatu nu taasisi. Obboleewwan keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleewwan keenya ilmaan Oromoo biyya duniyaa irratti argamtanu baga jiraattanii baga hadha geessan isiniin jedha. Osoo Ustaaz Hamzaan jiranu maayikii fudhachuu kootiif dhiifaman isaan gaafadha, tartiibatti galchee isaanitti dabarsa. Irraa Bariisoo fi Qeerroo yoo dhuftanii jiraattan lakkoofsa 1 barreessaatii ol seenaa, bakki isiniif jira. Akkuma beekamu ji'a darbe keessa obboleettiin keenya Urjiin amma gadi buute akka rakkoon tokko ilma Oromoo qunnamee jiru sagalee ta'a turre. Haa ta'u malee takka isinitti saalfannee hin beennu. Nus waadaa keessa cabsinee hin beennu. Takkaas nu shakkitanii hin beektanu. 100 gaafannee 1000 arganna. Lakkii 100 gaafannee 1000 arganneerra jennee immoo 900 irraa dhoksinee hin beennu. Akkaataa isaa odiitii goonee isinii ibsaa turre. Odiitii kana yoo Rabbi jedhee bor yookiin iftaan ofii kooti jedheen odiitii isaa isinii qabadhee dhufa. Amma jara biratti odiitti hin goonu. Anumatu beekaa dhiise jechuudha. Amma guyyaan guyyaa gammachuuti. Akkaataa maallaqa keessanii maal maal akkamitti akka ba'e eessa namni shanan dhaga'u 10 haqa keenya gadi baafanna. Tokko. Lammaffaani jalqaba irratti Rabbii keenya galateeffanna, alhamdulillah rabbil alamin. Sababa nu taasise malee Rabbitu obboleessa keenya kana baasee haadha isaatiin wal biraan ga'ee. Kanaaf ilmaan Oromoo biyya duniyaa irrattan baga gammaddanii, baga waliin gammanne isiniin jenna. Kanaaf Ustaaz Hamzaanii sagantaa baniinsaa haa godhanu. Asirratti wannan dubbachuu barbaadu tokko dura buusee, Ustaaz, abbootii gadaa ani kana jedhee waa'ee jalaan dubbadhu isinitti dubbachuu wayya. Abbootiin gadaa mana jaraa gadhiisanii maatii facaasanii ji'a tokko guutuu achi ta'an akkasiin itti ibsitanu hin beeku. Deebisee immoo obboleessa keenya kan dhukkubfataa na dhukkubaa jira, na dhukkubaa jira, hin qabu, kanan mana hakimiidhaan dhaquun of harkaa qaba, kanan mana hakimiidhaan dhaqu kana ho'aa jedhee nama kenne kana yoo akka Oromootti illee iyyaachifamne mucaan kun naa barbaadame, nama biraatii miti, wallaahi Firaa'ol akka inni naa yaachisuun barbaada, maqaa kootiin akka waan anaatti jechuudha. Mucaa kana bakka inni jirutti galata kana akka inni naa oolu hin barbaada. Wallaahi ittillee illee ittillee himu, akka inni naa oolu na gammachiisu gatiin beekuufani. Mucaa dhukkubataa sana yoo meeqayyuu ta'e Firaa'ol akka inni naa yaachisu hin barbaada. Isinumti waan jedhan jedhaatu waa tokkicha Mucaan wanti san hin beekne mucaan san wanta yoo inni hin amma beekne tokko jiraatellee, yoo amma jiraatellee mucaan san nuu dhufuu dandeya. Ana je'ee ana mucaan akkas je'e san yoo jeenuu barreesse ani yoon sagalee isaa yaadadhe, sagalee isaa dhagee isa yaadachuu waan hin danda'uuf jecha haa nuu dhufu. Ni jira, viidiyoon ni jira, ustaas. Baay'ateetu Ni malee jira. ni jira viidiyoon narra. Akkana. Kanaaf Kanaaf daawwattootaaf fi obboleessa keenya hordoftoota tuqi dhukkubuu lubbuu obboleessa kootiin baasa jettee hambisa jettee kennite suni yoo jiraatte ana jedhi ol gadi galata guddaa ummata Oromoo guutuu biraa qabdaa. Jechi kee sun laphee ana tuqee, laphee Ustaaz Hamzaa tuqee, Wallaahi tuqee laphee nuti. Laphee hunda keenyaa tuqee. Jechee kee sanaaf ati mana yaalaa geeffamuu qabdaa, ana jedhi kottu. Xumura irratti, Ustaaz, abbootiin gadaa ta'abanii deemanii yeroo jarri achi ji'a tokkoon booda qe'eetti galanu ni beektu, mana duwwaatti galaa jiru. Mana duwwaatti yeroo jarri galuu jedhanu bakka hin dhaqu dhabee ummata keenya sanu beennu ofii keenyaa dalagataa hin jirru. Takka Wallaggaaf sagalee taana, takka Walloodhaaf, takka ummata biyyaatiif sagalee ta'aa jirra. Anillee maallaqa of harkaa fixadheen jira. Wallaahi firoo naa galateeffadhaa. Kaleessa maallaqa Ahmad Xaahaa irratti firoo maal wayya, abbootiin gadaa galaa jiru, ji'a tokko bakkee ta'ani dalagaa dalagaan turre, maal wayya firoo jennaan maasii gochuu barbaada naan jedhe. Hubadhaa. Akkati hoolaa qophii guddaa ummata kanaaf, abbootii gadaadhaaf, haadhaaf abbaadhaaf qophii guddaa naa gootu, jimaadhaa kaasee haga oolaatti haga waccii guutuu jennaan firoon Ahmad Xahaa irratti daqiiqaa 5 keessatti maallaqa naa qaqqabsiisee hoolaan qalame, jimaan bitame, wanni hundi, laslaassaan, wanni hundi godhame maallaqa firootiin akka ta'e naan dagatinaa. Kanaafan dhiyeeffadhee dhufe. Thank you, thank you, bro. Xumureera. Firoo Rabbi jazaa siif haa guutu, wallahi waan hin jennu hin qabnu waan biraa. Alhamdulillahi, aayyoo teenna baga ilma keetiin illee wal agarte, hedduu nama gammachiisa. Baga Rabbi isin milkeesse. Atillee ilmi keenna baga haadha keetiin wal garte. Akkanatti kun shaashaa kana gubbatti si kadhachaa turaniin wajjin. Alhamdulillahi, obboleessa keenna keessattuu Ahmad Xahaa kanallee halkanii guyyaa nu faana deemee nama wajjin ifaajaa ifaajee guddaa argaan ture. Alhamdulillahi, wanni guddaan baga Rabbiin haadha keetiin, maatii keetiin, fira keetiin, Oromoo illee wal si garsiise. Rabbii guddaaf galanni haa ga'uuti. Wanni guddaan sani. Kanaan ansee warroonni ifaajee qabdan illee Rabbi galata keessan isiniif haa deebisu. Obboleessa kiyya, baga gammadde siin jedha, wanni kana caalan jiru. Baga maatii keetiin wal geette, aayyoo teenya baga gammaddan. Baga ilma keessan ijaan argitan. Guyyaa geettu malee homaan taane, wallahi. Alhamdulillahi, baay'een itti gammade, wallahi. والذي أضحك وأبكى جبر isa ka boochisee kofalchiisus. Ee wallahi. Ustaaz Abdul Firoonin si Aliyyiin si deekaa tokko tokko dubbatanii eebbisanii san booda walitti qabaatee sagantaa keenya nu gaggeessaa. Isinitti kennee jira. Tole, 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 dubbadhu.